jirtu kabajamtoota fi hordoftoota subscribe YouTube jirtu bakka jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u warroonni YouTube chaanaalii kiyyaaf haaraa taatan YouTube chaanaalii kiyya subscribe like gochuudhaan maatii naaf ta'an isiniin jedha. Warroonni maatii kiyya taatan immoo welcome baga nagaan dhuftan isiniin jedha. Viidiyoo kiyya like naa godhaa please yeroo baay'ee viidiyoo yeroo dalage like naaf hin godhanii subscribe naaf godhanii jirtu like naaf godhaa isiniin jedha. Ijoollee Oromoo please wal biraa dhaabannu walaa jajjabeessinu walaa gargaarru isiniin jedha. Ijoollee Oromoo har'ammoo gaaffiif deebii yookaan interview gochuuf hiriyaa kiyya Asmaraa wajjin dhufnee jirra. Viidiyoo keenya like nu godhaa isiniin jenna. Mee hordoftoota kiyya nagaa fadhu san booda gara gaaffiitti si dabarsaa. Haa ilmaan Oromoo bakka jirtanitti nageenyi Waaqayyo isiniif haa baay'atu bakka jiraattaniif isiniin jedha. Jirtu bakka jiraattanii okay gaaffiif deebii keenya akkana jedha. Gaaffiif deebii keenya yookaan gaaffiif deebii bashannanaa yookaan har'a gaaffiif deebii jaalalaa wal gaafachuu dhufnee agaruma viidiyoo keenyatti nuuf daawwadhaa isiniin jenna ijoollee Oromoo. Okay gaaffiidhaaf qophiidha. Okay gaaffii tokkoffaan erga biyya harabaa dhufte jaarsa madaamii yookaan ilma madaamii irraa jaalalti si qabdee beetti osoo hin sobin dhugaa himu. Na qabdeen beektu. Ilmarraayis jaarsa ishiitirraayis si qabdeen beektu. Okay si qabdeen beektu. Gaaffii lammaffaa jaalalleen kee yoo birrii na argite malee sin jaaladhu sin jedhee beekaa erga biyya harabaa dhufte. Jedheen beeku. Okay gaaffii sadaffaan immoo jaalallee keeti hoo ergitee beektaa erga biyya harabaa dhufte. Argeen beeku. Okay gaaffii sadaffaan dhiira sadii erga takkaa jaalattee beektaa. Dhiira 5 jaaladhee beeku. Dhiira 5 erga takkaa 5 jaalattee beektaa. 5 jaalattee beektaa. Jaalallee kee beellamtee raaftee beektaa. Hin beeku. Beellamtee hin beektu moo raaftee hin beektu? Beellames hin beeku raaftes hin beeku. Sabii yeroo biyya jirtu beellamtee hin beektu. Hin beeku. Okay. Beellamtee hin beektu dhiira karaa FB argitee jaalalti irraa si waxxartee beekti. Beektee. Si jaalatte moo hin jaalatte moo hin dhiistane? Wal jaalanne. Wal jaalannee jirra. Ammammaatu moo? Okay wal jaalattanii jirtanii osoo karaa deemtu dhiira akkaan sirriitti bareedu tokko argitee osoo deemtu osoo laalatii deemtu kuftee beektaa. Hin beeku. Argitee hin beektu moo kuftee hin beektu? Kufees hin beeku. Argeera garuu kufee hin beeku. Hin laalta garuu osoo deemtu kuftee hin beektu. Okay dhiira karaa FB baay'ee sitti bareedu tokko adii hoo gaafattee beektaa? Hin beeku. Hin beektu. Osoo jaalallee erga biyya harabaa dhufte osoo jaalallee keetiin haasoftu yookaan jaalallee kee wajjin silkii haasa'aa yookaan eerfooniidhaanis haasa'aa akkuma ta'etti haasoftu meeshaa madaamii jalaa osoo dhiqxuu cabsitee beektaa. Sobii Cabsee hin beeku dhugaa. cabsitee hin beektu. Itti odoo ogaa meeshaa dhiqxu taasiftee hin beektu moo cabsitee hin beektu? Cabsee hin beeku. Ogaa meeshaa dhiqxu garuu taasiftu. Garuu cabsitee hin beektu. Okay gaaffiin itti aanu jaalalleen kee si dawwaluu dhiisee abjuun argitee beektaa? Hin beeku. Si dawwaluu dhiisee yaaddee hin beektu moo si dawwaluu dhiisee Na hin beektu? yaada garuu abjuudha nagaadha. Yaadda garuu abjuudha. Gaaffiin itti aanu biyyattis haa ta'u erga biyya harabaattis dhufte haa ta'u dhiirri umurii kee si gaafatee yookaan gadi xiqqeessitee kan ol guddistee himtee beektaa? Ana dhiira umurii nan gaafata. Si gaafatee hin beeku? Gaafatee Isuufiin umurii si gaafatanii hin beekan. Okay maatiin kee yeroo biyya jirtu suuqii dhaqii waan biti siin jedhanii birrii suuqiitti hin dhaqi siin jedhan saniin kaardii bitattee jaalallee keetii dawwaltee jaalallee kee faana haasoftee maallaqni sun na harkaa baddee jettee ni beektaa? hin beeku. Hin beektu. Okay maatii kee jalaa hoo yeroo barattu maallaqa hattee beektaa? Hanna osoo hin ta'in itti himee fudhadha malee hatee hin beeku. Okay itti himtee fudhatta malee hattee hin beektu. Okay hiriyaate akkaan jaalattu takka osoo hiriyaate akkaan jaalattu takka jaalallee ishee argitee jaalallee ishee jalaa fudhattee beektaa? Fudhadhee hin beeku. Kiyya fudhattee malee fudhadhee hin beeku. Ishee garuu fudhattee beektu. Saneessa namaa kee fudhattee hin beektu garuu kee fudhattee beektaati kan namaa fudhattee hin beektu. Okay mucaan fira keessanii ta'e tokko akkaan haala sirriitti bareedu yookaan durbii kee ta'e tokko osoo mucaan kun fira kiyya ta'uu baatee
mucaan kun hiriyaa kiyya yookaan jaalallee kiyya yookaan abbaa manaa kiyya naa ta'e jettee beekta? jedheen beeku. Jetteen beektu. Mootitti bareedeen beeku. Nattaa bareedu malee jedheen beeku hin jedhu. Jetteen beektu jechuudha. Okay, gaaffiin itti aanu jaalallee keetti kennaa kennitee yookaan kennaa sii kennee beeka? Kennaa naa kenneen beeku. Kennelleen beeku naa kenneen beeku. Kenneelleen beeku kenniteefillee hin beeku. Yeroo biyya jirtan fa'aa Waa takka. jaalallee kan biyyatti yeroo jaalatu waanuma takka waliin kenne waggaa barattafaa iskiriiptoo fa'aa kaardii fa'aa waliin binne. Kun jaalallee hin jedhamu. Gaaddenyaadha malee. Okay, gaaddanyaa jedhama. Sanis sanuma jaalalleef gaaddanyaan takkaadha. Okay, gaaffiin itti aanu jaalalleen kee osoo ati sirriitti jaalattu baay'ee jaalattu hiriyaa kee sirriitti jaalatee beekaa? Beekaa. Hiriyaa jaalatee beeka. Okay, gaaffiin itti aanu osoo gaaffiin itti aanu hiriyaan teetii fi jaalalleen kee osoo erga takkaa sii dawwalanii hiriyaa keessan jalaa kaastamoo jaalallee keessan jalaa kaasta lachuu hedduu jaalatu. Jaalallee kee alaa hin kaasa. Hiriyaa teessiste jaalallee kee alaa kaastaa jechuudha. Okay, osoo obboleessa kee wajjin haasa'aa jirtu jaalalleen kee sii dawwalee madaamin na waamtee deebi'ee sii dawwala jetteeni obboleessa kee irratti cuftee beektaa? Cufee beeka. Obboleessa kee irratti cuftee beektaa jechuudha. Jaalallee kee faana haasa'uuf jecha. Okay, dhiira sadi sila dhiira shan erga takkaa jaalattee jettee jirta. Dhiirri tokko sii dawwalee adoo tokko faana haasa'aa jirtu tokko dhufee sii dawwalee obboleetti xiyyannaa dawwalee haasofsiiseen deebi'ee sii dawwala jetteeni shawwaddee beektaa? Jedhee beeka. Shawwaddee beekta. Ati dhuma dhuftee bara addunyaa kanarra. Kanaafiyyuu gaafa deebiin keenya asirratti xumuraa gaafa deebiin keenya irraa bashannanaati akka irraa bashannantanii fi akka irraa barattanii fi haga viidiyoo biraatiin walitti deebi'uuti nagaa nuuf turaa galatoomaa.